Hogguu garii isaantu keessa taa'a jechuma isaanitti irkisan jenne. Haa fi buuti nabiyyi numa jaami'a. Hadiiniin numa jaa jenneet hedduu haasaa dabarte. Fa'azinna lahu. فأذن له. Fa'azinna lahu jennaani hayyama isaafi godhan jennaani hayyama isaafi godhan yaa'ee. فخرج النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. نبي ربي نبي نبي ربي نبي yaa'ee. بين رجلين. Iddoo nam lamatti bayeettiin iddoo nam lamatti bayaayi iddoo nam lamatti bayeettiin iddoo nam lamatti baye isarraa bayeennani mana Meemuunati jaa min beeyti Meemuunata o Zeynaba binti Jaashin o Riixaanata warra ji'uul awwalu jee mana Meemuunarraa ta'uu kana akkasii duuba jechuudha. فخرج النبي نبي ربي نبي mana Zeynabarraa baye duuba yaa'ee. بين رجلين. Iddoo nam lamatti bayeettiin iddoo nam lamatti bayaa'ee. تغط. Iddoo nam lamatti baye duuba iddoo nam lamatti bayaa'ee. Nam lamaatu dhiirtichi baasee gamana fide jechuudha. Taxuxxu. تغط. Taxuxxu jennaan rijlaahu. تغط رجلاه. Miilli isaa lamaan jennaan tan tattaraartu haala taateen. في الأرض. Bilardi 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 dachii katattaraartu haala taateen. بين عباس. Iddoo Abbaas ibn Abdilmuxalibii fi duuba adeera isaa. ورجل آخر. Iddoo gurbaa kaanitti bahe jennaani iddoo gurbaa kaanitti baheyaayi iddoo gurbaa kaanitti bahe jennaani iddoo gurbaa kaanitti bahe iddoo gurbaa kaanitti bahe jennaani iddoo gurbaa kaanitti baheyaayi kaan maa maqaan dhawinii ja'a jirani haaya iddoo Abbaasii adeera isaati fi iddoo rajula gartee gurbaa birootti bahe jechuudha. Wahuwa Ali ibn Abi Xaalib ka jennu kana iddoo sanitti bahe jechuudha. ولم تسمي عائشة جاء لما كان جتشودا عندها جتشودا منه آية مما يحصل للبشر وأن المنامات أرقم مما يكون سبب في الإرادة خنجو عن ذكر اسم مقاسا كان دبة الرقرقل سبب غرقل إنسان خيسا كجر. وقيل هو الفضل بن عباس جاء وقيل أسامة بن زيد وين الزين فكان العباس أدوى مهم جاء عباس يرمت باو قد لك ابنه لأخذ يد الكريمة إكراما له بجيش واختصاصا بيسة جيش وثلاثتهم يتناوبون جيش على أخذ بيد الأخرى تان ومن ثم سرت عائشة بالعباس وأبهمت الآخر جاء خانتنا يجلو ستي ها. فكانت عائشة. فكانت عائشة عائشة دوب جيشورة نتاتي عائشة دوب نتاتي أي. تحدث. تحدث تاتي دوبا. أن النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد نبي ربي دوبا. قال. قال نجري. بعدما دخل. إيجا سينو ساتي دوبا. بيته. مناسا إيجا سينو ساتي ونو مسجا إساتي الكبتي قلتي مس إيجا منا إذا سينو إساتي دوبا عائشة نتاتي دوبا يا. واشتد. إيجا منا إسيسي منا إسا سينو ساتي إيجا من لي وجعه لكم نساتي جباتو تياي. حريق. آية توديست تاتي دوبا عائشاني أن النبي قال أوديستي مال كجيتو حريقوتنا أحريق وسنين سايجودا حريقو دنگلا دوبا. علي. نرتي دنگلا ساياي. من سبيق رب. دنگلا سايجو نربو سايجو سبو جيجو يدل على أن الماء يراق على المريض من ذلك لقصد الاستشفاء بجيج يا آيه أريكو دنگلا سنرتي بوسا دوبا akkana jedhee akkana jedhee akkana jedhee ay mana gara isitti hirkisuun udiifa ilayha majaaza limulaabasati suknaa fi keessuma teesse jechuuf malee mana haqiiqata rasuulati jechuu lafa kaa washtadda wada'u eega ammas fayyadamni isaa لما دخل بيته واشتد وجعه حريقو تنجي جيتشو رسول أن النبي قال جيتشو أنا وديسي حريقو رنقلا سابوسا ياي. Alayya narratti duuba min sabiqi rabin. Min sabiqi rabin. Jammu qirbatin ka jennu kana garbatawwan torbarraa duuba narratti buusa garbatawwan torbarraa yaa'i. Qarbatawwan torbarraa jechuudha. Haaya wamaa istaqaa bihi jechuun waan isaan bishaanii waraabbatani. Qarbatawwan torbarraa yaa'i. Lam tuhlal. Taneen hiikamin duuba. Awqiyatuhunna. Jamu wikaa'in ka jennu kun maa yurbaxu bihi famul qirbaa ka jedhan kana waan afaan qarbataa ittiin hidhamu. Gaari kanin hiikamin jennaani afaan hawwan isiidha ittiin wanni isiin ittiin hidhamte ittiin kan irraan hiikamin yaa'ee. La'allii. La'allii aniif hin kajeelaa duuba. A'hadu. Nin dhaammadhaniif kajeelaa yaa'ee. Ilannaasi. Gara namaatiin dhaammadhaniif kajeelaa yaa'ee. Gara namaatiin dhaammadhaniif kajeelaa ittiin usiin bimaa yanfa'uum yaa waan isaan fayyadu gaa'ee. Gara namaatiin dhaammadhaadhaan duuba if kajeelaa ittiin ibsee haa yaa'ee. Fa'ujlisa. Duuba ni teessifame duuba. Fi miqdabin. Fi miqdabin jennaan yaa'u. Safaa keessa ni teessifame jeeyyaay. Kalee maal goone gaa muqura goone. Muquruma san yoo gurguddaa ta'e waa keessatti nama miiccatanillee jennee haasoyne. Haaya ar'amboo jechuudha kan haasarraa ta'e jedhaa jiran. Kama fi riwaayati Ibn Khuzeymaa jedhaa jiran. Safaa keessa duuba ni teessifame yaa'ee. Liyabsata. Absaa dhabsaa bamtuun katee yaa'ee. Zawji nabiyyi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala jaartii nabii rabbiitiif jennaan kan ta'e yaa'ee. Maal jette? Hogguu kasitti torbarraa natti nayxanii wayyaa'ee dhaammatuu if kajeelaa jedhama. Waa xiqqishoo hadafnarraa jedhamee bishaan taraa takka. Torban jechuun kunis keessatti hikmaa qaba jedhan. Ha ammas haanni isiidhaan hiikamin afaan isirraa ka jennu kun keessatti nama gartanii fayyaa dhabeef dawa'aa yaada jedhamutu jira. Wayyaa'ee jechuu bara. Hayyee. Hayyee summa tafiqnaa innaan eeganaa nuti ni seenne. Nasabbuu nuti buusutti seenne. Isarratti buusutti seenne. Hayyee summa tafiqnaa jennaani. Tafinnaa tafaynallee numa jana. Tafinnaa tafaynaa duuba nuti ni seenne. Nasabbuu alayhi isarratti buusutti seenne. Min tilkaa. Tilka. Qarbatawwan torban saniitiin qarbatawwan torban sani min tilka jira. Tilka duuba qarbatawwan torban sanirraa. Hattaa tafiqa. Amma seenutti duuba. Yushiiru ilaynaa. Gara keenyatti akeekutti amma seenutti. Gara keenyatti akeekutti amma seenutti. An qad fa'altunna. Gaarii gara keenyatti jennaan akeekutti amma seenutti yaa'ee. Maal jechuudhaan jennaan an qad fa'altunna jetteeni dhugumatti isin dalaydan duuba dhugumatti isin dalaydan dhugumatti isin dalaydan dhugumatti isin dalaydan jechuudha. Aayya mee gaariidha. Gaari sila dhiirallee ajajeeti amma dhalaan Ummahatul mu'miniina kanaatu waan kana dalage jechuudha. Irra dhiquu kana. Haay an qad fa'altunna ma amartukunna bihi kana min iraaq ilmaa'i min alqirab almaskuura kana. وإنما فعل ذلك لأن الماء البارد في بعض الأمراض هاي ترد به القوة قوة إسان دي فمن فيا والحكمة في عدم حل الأوقية كون أبلغ في طهارة الماء طهارة الماء keessatti hongoga'uudha. Wasafaa'i qulqullina isaa keessatti li'adami tawaarudul eeydii alee harkawwan waan isarratti hin dhufinii dhufuu dhabeef jecha jechuudha harkawwan. Wafii kooni qirabi sab'an ta'uun anna alhummaa laydaatu keessatti itti jira laydaan tun minan naari wahiya hoo sabu xabaqaatin jechuudha. Fakharaja. Duuba ni bahe. Ila nnaasi. Ono wayyaa hin garta. Eegana summa kharaja jennaan eegana ni bahe mana Aishaatiitiin ila nnaasi. Ila nnaasi. Gama namaa gadi bahe duuba yaa'i. Allaziina fil masjidi jettiin kan masjida keessa jiran. Fasallaa bihim isaanii ni salaate jettiin. Wa khaxabahum isaan ni gorse. Kamaa yaati inshaa Allahu ta'ala fi wafaati alayhi salaatu wassalaam. Achitti kasii dhufuutti duuba huccuu kattee asitti hidhatee jeeyya. وخذ من الحديث وجوب القسم عليه الله رتخخته ووجوب القسم عليها قون سرت وجبوا خروا وجبوا اللي جن akkuma wajjabuu tokkotti dalage jechuu qaba inni quban qabu. وإراقة الماء jechuu على المريض لقصد الاستشفاء به خصوصا في البلاد الحرة biyya ho'itu akka biyya Saudii kana kal Hijaaziyaa. هاي عن أنس. عن أنس رضي الله عنه. جدوبا يا أن النبي اللهم صل على محمد وعلى نبي ربي دوبا. دعا. نيامي دوبا. بإناء من ماء. بإناء جتشو إلكا tokko niyaame. من ماء. Bishaan irraa tani taate duuba. فأتي. Ta bishaan qabdu duuba jeeyya fa'uutiya ni dhufame yaa'i. بقدح. Wilkaa tokko ni dhufame kan mukaa ka jenne sani duuba. رهراه. Raharaahin jechuun baxxallee kan ta'e baxxallee yaa'i. Baxxallee jechuun waasi munbasit jedhaniini. Bal'aa ta'e gadi qidina kan hin qabne jechuudha. Akkasani duuba yaa'i. فيه. Aayya. Fiihi isa saniin keessatti duuba. شيء من ماء. Shi'uun min maa'in jechuudha. Waa xiqqishoon bishaan irraa ta'e kan jiru yaa'i. Wilkaa baxxallee saniin keessatti yaa'i. Waa xiqqishoon bishaan irraa ta'e kan jiru yaa'i. فوضع أصابعه. فوضع duuba ni kaaye duuba. أصابعه. Qubbeen isaa ni kaaye qubbeen isaa ni kaaye. Akkasii qubbeen isaa ni kaaye yaa'i. وفي رواية من زجاج jetti. Haayya. Reefun tana بإناء من ماء jeetuma فأتي بقدح jee reefun tana. Bakka qadahi jetti rahraahim qadahi rahraaf jettu tana وفي رواية من زجاج jetti. Akka birilleedha. Akkasanii duuba dubbiin kakkanaati yaa'i. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Sanillee ni dhufame duuba. Kanallee ni dhufame jenneetuma laalla yaa'i. Akkasana. فوضع. قال بزي مضمومة وجيمين بدل قول رحراهم فكون في الأولى وسلهيئة خنا كيسجرة خدرا جيتشودا رحراهم كجت بطل جنة وفي تلك الرواية هو بانو جنسي بطل ما سني مال الراحته حق بريل الراحته ها. فوضع أصابعه. فوضع دوبني خاي دوبا. أصابعه. بين ساني خاي. فيه. Isa saniin keessatti walgaa saniin keessatti bishaan saniin keessatti gaayyaa'ee bishaan san keessa. قال أنس. Anasiin ni jedhe duuba. فجعلت. Ani nin seene. أنظر. Laaluttin seene duuba. إلى الماء. Gara bishaanii laaluttin seene duuba yaa'i. ينبع. Yanbucu jennaan yanbicu yanba'u yaa'i. Bishaan sun kan burqu jetteen kan maddu haala ta'een jennaan kan maddu haala ta'een. من أصابعه. Qubbeen isarraa yaa'i. فحذرت. Akkasani duuba je'e yaa'i. فحذرت ani nin gimmideettiin ani nin gimmide. من تودع. Nama waddaate nin gimmide duuba. منه. Nama waddaate nin gimmide منه isa sanirra ما بين 70. ما بين 70. Waan hedduu 70tiiti fi duuba yaa'i. إلى 80. Amma 80tti gimmide waan hedduu 70rraa qabne yaa'i. Amma 80tti gimmide yaa'i. 80 fi tirfi dabarsine amman dura san dabarsinee jirra. وفي الرواية السابقة أنهم كانوا 8 وزيادة جن. آه يلچو والبرا في دل خان وني سن قدام بني قدام بني. فوجدتهم جيتشو كست إنسان أرجع. وفي حديث جابر كنا 115 جاء. 115 تاني. ولغيره جيتشون زهاء 300 هاي لكي 300 تاني تكون 300 إهو. فهي وقائع خان ديون تنسين جوسا. هاي بكون وان أرقامه. وانتوتا أرقامه متعددات تاتي في أماكن مختلفة وأحوال متغايرة خيست خط أرقام تجنة وتأتي ما بحث ذلك إن شاء الله تعالى في باب علامات النبوة. خجو. Dalaa'ilu nubuwwaa hogguu geenye yaa'i akhiratti suni duuba yaa'i waa'ee rasuula keenya hogguu himnu yaa'i ha. وعنه Isarraan si odeessa duuba yaa'i قال ni jedhe Anasii yaa'i. كان النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Nabiin Rabbii ni ta'e duuba يغتسل ka dhiqatu ta'e duuba yaa'i. بالساع Sugudaan ka dhiqatu ta'e sugudaan ka dhiqatu ta'e yaa'i. Haaya. إلى 5 أمداد. Sugudaan ka dhiqatu ta'e sugudaan ka dhiqatu ta'e. إناء يسع 5 أرطال وثلث رطل بدادي ka jennu kana akkasii sugudaan ka dhiqatu ta'e yaa'i. Duuba وفوقه jenna takka ويزيد jetti yola. وفوقه sugudaa olilleen ka dhiqatu ta'e takka ويزيد ni dabala sugudarra yaa'i. إلى 5 أمداد. Amma muddawwan 5 irratti suguni tokko muddii 4 gaa'e. ويتودع Duuba ka waddaatu ta'e duuba. بالمد. Muddiidhaan ka waddaatu ta'e muddiidhaan ka waddaatu ta'e. Gaariidha akkasii bishaan wudu'a rasuulaa ka jennu kana bishaan wudu'a rasuulatii fi ka dhiqata rasuulaa jedhaniiti bifa saniin irraa haasawan duuba ijoolleen. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Ka amma wadda'atiinsaa kun gaa. Ammuma gaa bilmuddiin kun dhufee kunilleen sugunni kunii fi fooqa ilaa 5 amdaadin ammoo dhufe. Hin dabarsin ammaan dura yaa'i. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Garii ruwaa keessatti maaltu jira jetti ijoollonni? Yatawadduu bi'inaa yasa'u rixileeni jetti. Rixilii lamaaf kan hima angartee kan bal'atu yaa'i. Muddiin tun rixil wasulusun jennaa mire. Sanii olii waa xiqqishoo dabre duuba yaa'i. Isii sugudaa achumannaa dhiifte yaa'i. Isii wanni itti bu'uun dhufne amma. ولمسلم من حديث عائشة أنها كانت تغتسل هي والنبي صلى الله عليه وسلم من إناء واحد جاء والكاتو قرى يسوى 3 أمداد آية مدون سديب كان بلتو دوبا ياي أنقص ياي إيرو مدين سدي أكمت نمي لمتين لكاتو أكاسي جرين ما قل كل بكات ياي. وفي أخرى كان يغتسل ب5 مكاكيك مدون شنين كريكتو تياي ويتمدى بمكوك جنداني مديتو كون كان وداتو تياي وإنا يسوى المدة. وفي البخاري من قدهنجة يقال له الفراقم فراقي غيسان جد مجياي يسوى 16 رطلا بلتا وهي قوسنو 3 أسن سجود سديتا أكسني دبين ككناتياي. آية. والجمع جيت بين هذه الروايات كما قال نقله النووي عن الشافعي أنها كانت اغتسالات قصدنا أنها كانت اغتسالات اغتسالات هدو تاتي آية كانت اغتسالات تاتي في أحوال أكاسي يجود دوبها لون الدوياي وجد فيها يجود أكثر ما استعمله وأقله أسر ما استعمله وأقله ويدل على أنه لا حد في قدر ما الطهارة يجب الوقوف عنده بل القلة والكثرة باعتبار الأحوال ويقاس بذلك اعتبار الأشخاص كما مر. خنافو يرونا خودو أخونز والأبو يرو ولا جنان ها تقانستي والأبونه يرو ولا جنان ولي قليا. عن سعد بن أبي وقاص سعد بن أبي وقاص الرانسي ودي سدوبا رضي الله عنه الله سر ابن سابق سبا سر جالتوتين عن النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد نبي رب الران ودي سن الرأس ودي سي أنه نبي ربي دوبا مسحني حقياي على الخفين خفي لما نبرا حقياي ما تسنة خف كجن خنا أما وضع الكعبين من الجلد جلني وأنكم لمن ستروا خان يجودك خلوا الراية خلوا تجاي خاي أنه مسألة الخفين الرهقياي نبي محمد. وأن عبد الله بن عمر. Abdallaan ilma Umar illeen duuba. رضي الله عنهما. Allah sallama irraa ibban sahaba keessa sahaba sallaman irra jaalatuuti yaa'ii. سأل عمر. Umarii ni gaafate duuba. عن ذلك. Sanirraa ni gaafate, sanirraa gaafate. فقال. Umaroon ni jedhe abbaan isaa kuni duuba. نعم. Eeyyee, haqeeti jira, eeyyee, haqeeti jira yaa'i. Eeyyee, haqeeti jira, akkuma isaa si odeesse yaa'i. Sa'ad ibn Abi Waqqaas waan inni si odeesse na gaafatte haa gurbaa kiyya shakkite. Ulumaa'ota torban keessa jirta siin hin jaaneete. Tana quban qabu ree abbo. Duuba maaliif torban keessa si naqe jarri sun? Heddummina ilmii hadiisa ani haffazeen. Duuba kana maaliif wajjin hin haffazin? Kanan dhageenye gaa. Amman dhagaa jira. Hai. Ani isinirra caalaa bire. Tokko tokko rakkatti isinirraa fudhadha malee. Haa. إذا حدثك. Jee bara. إذا حدثك hogguu si odeesse duuba. شيئا. Gaariidha ittiin isaatiin kun hogguu si odeesse ittiin isaatiin hogguu si odeesse ittiin إذا sa'an hogguu si odeesse jechuudha شيئا. شيئا. Waa tokko, hadiisa tokko duuba. سعد. Sa'adiin ilma abbaa Waqqaas hogguu si odeesse. عن النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Nabi Rabbi irraa hogguu si odeesse. فلا تسأل. Atin gaafatin duuba. عنه. Isa san irraan gaafatin duuba. Isa san irraan gaafatin, isa san irraan gaafatin, isa san irraan gaafatin yaa'ee. غيره. Ayya. Isa biroo irraan gaafatin, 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 isa biroo kan saaden ta'in irraan gaafatin yaa'i. Boo gurbaa, shi'atu achiin argame moo khawaarijaa argame moo shi'aadha? Saa maalitti beeynaa? Haquun hin jiru, miila dhiquudha quraanni dubbatan jaani. Saboo qaraatii وأرجلكم itti illee man jirtu sunis duuba miila irra haqan jettanii duuba waan miilarra jira haqanii huno rasuula fassaree akkatti deebisee miila san maal godha saboo gurbaan? Haa, nuti firqaan nu ajaja, ati immoo sa'at dura wayi أحد العشرة المبشرة san haa jara kunnan keessaa tokkoo san wayi dura dhaabbate yogguu san anilleen gaafa sin ta'unuman je'ene kama Iraaqitti gaafa dhaqe san bulchiinsa keenya ka gudinaa sammoo eessanumaan maali garri gaatanan dhageenye jeetiin dhagaa'uu baatu edaan amantaan ati dhageessu malee hin taatu ni taati. Wanti rabbi ni jedhe. Haaya, duuba aabboo, imala keessatti moo? Haaya, duuba biyyatti yoo biyyaa taate yooma waliila haqa yookaan kaan haaya guyyaa 3 fi halku 3 haqa akkana kennamee jira. Gudiirra waan kuffiigaa ee na'alii hoo na'aliinis gaa irruma haqamtii akkasuma kas taati. Joorabeynin hoo, shurraabni kaalsiin beeku afaan Oromooti. Afaan Oromooti shurraaba kana afaan Oromooti. Shurraaba kana haaya akkasani haaya akkas isiinis irruma haqamti jenneetu bal'inaan kaafnee haasa'na. Isiin ammoo akka waan lakkoofsumaa hin qabnee na fakkaatti. Jooramni sun. Na'alillee yoo itti dhaqabsiisan qiyaasa wanni kanatti yoo dhaqabsiisan inni keessan seenu kan shurraabaa kun. Keessan seenu inni hanguma fedhu hogguma itti hajamtee haqatuu dandeessa. عن عمرو بن أمية. Akkasani duuba yaa'ii. Amri ilma Umayyarraan si odeessa yaa'ii. الدمري. Gara damratti hirkifamaa kan ta'e gosa isaatii duuba. رضي الله عنه. Allah sarraa jibban saafa keessa saafa sarraa jaalatuutiin. أنه. أنه inni duuba jeeyyaa'ii. Amriin. رأى النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Nabii Rabbiitti arge duuba. يمسح. Akkasii jechuudha duuba المتوفى بالمدينة. Biyya Madiina kanatti du'e awwaalame jedha jira akka inni baqee jira. Akka lakkoofsa Islaamaa amata 60 irratti yaa'i. Inni kun nabii Rabbiiti أنه رأى النبي. Inni nabii Rabbiitti arge duuba yaa'i. Yamsahu. Ka haqu arge duuba. Ala al-khuffayni. Kophee lamaan gubbaa ka haqu arge bakka sila miila lamaan dhiqan yaayi. Kunis jira bakka miilaa akkatti kanaan fayyadamuunis jira yaayi. Karoo koffiin yeroo musaafiraa fi haaya biyyatti xiqqoo hukmiin hanqa gartanii haqanii wal dhabdi jee wanni kun murteeffamaadha. Haa ta'u immoo eega saniiti immoo taraa takka haaya wudu'a guuttatteetuma achi boodan ogguu uffatte ammas akkasuma hayxaa ba yooma waliila gaafa kaani gara guyyaa 3 halkan 3 gaafa kaani akkanuma deemaa ban akkasuma deemaa haaya. Akkasi dubbiin akkana laaltee وعنه سران سيودي سدوبا ياي. رضي الله عنه. الله سرا ابن سابا كيسو سابا سرا جالتو دياي. قال. قال نجد ياي. رأيت النبي. اللهم صل على محمد. بل هذا الحديث مروي عن مغيرة بن شعبة عن جاء قدرات لك قدرات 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 كون خمسات قدرات آيه. قال نجريت النبي نبي ربي نرجع إسمات أمر ابن مجموعة جاء قناها. يمسح. قاقون أرجع دوبا. على إمامته. إمام عيسى بيدوبا. وخفيه. في سلام من قبا قاقون أرجع أما قا وأما ترى جروس قا انصبر أوسكم جتشو غنرا ما ترى حقه فيه وأما ترى جرولي حقه جرا غرتا أما تون إمام بيشرا جوابت ماله ما ترى حق إيجس إمام رنجون نبا ولك أبوني أكاسيت نجرا جنة ما ترى بيشرا جوابتو نسو إمام بيشرا جوابتو نسو داندين كون داندي سديجة يوله بنت كاسيت يك متى اتياكيا وخفين. وخفيه. وفي سلام الرخاء أرجم مسياي وفي الراس نريف ياي. عن المغيرة بن شعبة. مغيرة المشوب الرانسي ودي سدوبا. رضي الله عنه. خنات وعنه في التقول يا كمال إفراق إلا شيء جدا. لا وعنه سلام كجير وخريم تناسى نمر. عن أست عن المغيرة بن شعبة ما جابر النمان. ما قد الله لأني شرخونس. هاي عن المغيرة بن شعبة مغيرة المشوب الرانسي ودي سدوبا. رضي الله عنه قال. قال نجلي هاي. كنت دوبان انتهي دوبا. مع النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. نبي ربي توجين انتهي. في سفر. إما لقيسة دوبا. فهويت. إما لغنيس جناني. باتلين باتي رجبات جلية. أكلكوس إسلام دوبا. أما تسقلي جلية جران. هاي في غزوة تبوك قونا. دول دو دول تبوك دوب سفر خوياي. فأحويتم. فأحويتم. قال فأحويتم. فأحويتم. أنا أركان الله دوبا. أنا أركان الله دي أنا أركان الله دي. مددت يدي وشرت جدا. أركا خيان الله دي. لأنزع. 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 أني باسور بجتش دوبا. خفيه. خفي سلام عن الربا سور بجتش ياي. ناتو الربا سور بجتش خفي سلام الربا سور بجتش دوبا ياي. فقال. فقال نجل دوبا. دعهما. سلام لك ننجل ياي. فإني. فإني أني دوبا. أدخلتهما. سلام إنك دوبا ياي. سلام إنك سلام إنك سلام كن كم دوبا. ميل لمان غونا ميل لمان أني دوبا إنك دوبا. دعهما وفي لمان لك سدوبا. فإني أني أدخلتهما ميل لمان إنك ياي. طاهرتين. على دوبا جتشو ميل لمان طهرتات إنك طهرتات إنك هذا سربان دوبا طهرها لتات إنك ياي. فمسح عليهما. وفي رواية أبي داود فإني أدخلت القدمين الخفين وهما طاهرتان جاء. ميل لمان على طهرتات إنك ياي. قنا بدينانغا متصرمتني بلوغا خيست حافظ المهاجر متصر خان سان كيس بريچي حسوا. Gaari wuduu'a guuttadheeti fuulduraaf amma hogguu haquu deeman san hogguu duraa wuduu'a guuttatanii miila naqan jennee ajjirraa mire sani xaaharateeni jechuun najisa irraa osoo hin ta'in haaya wuduu'umaan xaahara haala taateen jechuun miilli lamaan. Famasaha. Famasaha. Ergamaan Allah ni haqe duuba. Alayhimaa. Isaan lamaan irraa haqe duuba. Qoffee lamaan irraa haqe, qoffee lamaan irraa haqe yaayi. Wal ibni Khuzeymata wa ibni Hibbaan ibni jira jee. Bal'inaan matni buluuqatin numaan haqa. Wama reefan sin jedhu sanin haqa. Musaafira ta'u guyyoowwan sadiif halkawwan sadii. Muqiimeeta guyyaa tokkoo fi halkuu tokkotti fayyadama. Izaa taxahara ja'a. Hogguu xaharate falabisa khuffeey ayyamsa aleyhimaa je'eeyyaa'ee. Muddaan eessarraa jalqabamti? Wabtidaa'ul muddati min alhadasi ba'da lubsi naan ja'a. Gaariidha. Wabtidaa'ul muddaa min alhadasi Ba'da lubsi jechuudha. Eega gartee achirraa jalqabamti sirruma ree kun. Tana sirruma jedhee yaayi. Dubbiin takkasiiti yaayi. Gaariidha. Guyyaa tokko ni naqa ni hayte, lama ni naqa ni naqe, sadii ni naqa ni hayte, sadii afur ni naqa ni hayte, hanguma feete bira hayta. Hajii tokko. Akkasii dubbiin isni sun da'iifa jetti ijoolleen majaahila sadiitu keessatti jira jetteetii kaafte dubbiin akkasii yaa'i. Ka biraa immoo ka ixlaaqatu jira. Ka ixlaaqaa sunii fi umuumaanni sun isa kanaan qayyadamuu qaba je'i yaa'i warra gaa yooma walii lafi salasatu ayyaam walaayaalii haa jennu kana kanaan qayyadamuu qaba inni mutlaqa ta'ee fi Inni aammii ta'e dubbiin ka akkasiiti yaa'i. Sunilleen kanaan kanaan kassasamuu qaba aamminis muxlaqniin kanaan qayyadamuu qaba goona. Dubbiin takkanaati. An Amri ibn Umayyata. Amri ilma Umayyarraan si odeessa damrii sanirraa. Radiyallahu anhu. Hayyee inni jabaatee qabadha. Radiyallahu anhu Allah isarraa jibban saaba keessu saaba isarraa jaalatuuti yaa'i. Annahu. Annahu inni amriin ilma Umayyaa kuni duuba. Ra'a nabiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Nabii Rabbiiti arge yaa'i. Yahtazzu. Nabii Rabbii sun yahtazzu yahtazzu kani muratu duuba. Min katifi shaatin. Min katifi shaatin jennaani. Min lahmi katifi shaatin goona. Foon ceekuu re'eerraa ka muratu. Foon ceekuu re'eerraa ka muratu an gartee ka muratu duuba jechuudha. Argee duuba ka muratu argee yaa'i. زاد البخاري في الأطعمة من طريق معمر عن الزهري يأكل منها جاء. Isirraa nyaatuudhaaf jecha ka muratu arge yaa'ee. Haya isirraa nyaatuudhaaf jecha. Faduciya duuba ni waamame duuba. Gara salaatatti yaamame, gara salaatatti yaamame, gara salaatatti yaamame, gara salaatatti yaamame. Reefun tana yakulu minhaa itti idaanee jira. Zada Bukhari fi Laxii min xariiqi Maamari an Zuhrii yakulu minhaa jennee jira. Faduciya jechuun ni yaamame ila salaati gara salaatatti yaamamee kan. وفي حديث النسائي عن أم سلمة أن الذي دعاه إلى الصلاة gara salaatatti ka isa yaame sun hoo Bilaalun Bilaaltu isa waame yaayi Bilaaltu isa waame je'e yaayi akkatti itti guutaa deemna haa. فألقى السكين. Fa'alqaa duuba ni darbe duuba. السكين. Asikkeena jechuudha ableela darbe yaayi. Ableela darbe, ableela darbe, ableela darbe. Sikkeen maaliif jedhan hin jiruu namaa kana callisiifti. Mudyaa yeroo umrii namaa kana murti jedhani. Akkasanti zaada al-Bukhaariyyu fil atimati an Abil Yamaani an Shu'aybin jeeyyaay. Shu'ayb ibn Abi Hamza irraa an Zuuriyyi fa'alqaahaa wasikkiina jennaan yaay. Hogguu san isii sani darbeeti foon gartee ceekuu ka re'ee sanillee darbeeti ablee sani darbe jechuudha. Akkasani dubbiini ha. Fasallaa. Fasallaa duuba ni salaate duuba. Walam yatawadda. Walam yatawadda kan hin waddaatin salaate duuba. Ni salaate jechuudha. Kan hin waddaatin salaate, kan hin waddaatin salaate yaayi. Kan hin waddaatin salaate, kan hin waddaatin salaate, kan hin waddaatin salaate jechuudha. Gaariidha, amma maali kan hin waddaatin inni salaatee jedhaa jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kan hin waddaatin salaate duuba. Kan hin waddaatin salaate yaa'ee dubbiin takkanaati duuba yaa'ee maaliif egaa wudu'an balleessuu jechuudha. Wuduu akkamitti hin balleessinere? Ibiddin tun etawadda'u mimma ghayyarati naaruu kana. Akkasii duuba kan nassakame akka gartanii almaa'u min almaa'itu nassakame ka jenne san garte dubbiin akkasane. Anna rajulan sa'ala Rasulallah atawadda'u min lahmil ghanami jennaan qaala in shi'ita fatawadda'u in shi'ta hoo falaa tatawadda' jeen. Qaala tawadda'u min lahmil ibili jennaan qaala na'amiidha. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Foon kun dura bilcheeffamee jira moo bilcheeffamee hin jirulleen kaafamuun ifaa bilisatti wanni sun seenulleen ifaa bilisa duuba. Eegaa waa'ee foon gaalatu du'a balleessa jenna. Foon gaalatu du'a balleessa malee foon kun wudu'a hin balleessu jechuudha. In shi'ta jeeni mire akkasii bifa sanitti ilaalla yaayi. Ammoo ibiddaa tuqe moo hin tuqne wayi ibsamere hin ibsamne bar. Bar dheedhii kanas jechuudha barbareen nyaatame namni keenya kun. Isaan barbaruma malee nyaatanii har. Akkasii dubbii akkasitti ilaalla yaayi. Gaariidha otoo wanni hin tuqelleedha. Ayya duraan akkasitti hawaddannu taane achi boodan ammoo akhirul amri min annabi sallallahu alaihi wasallam mimma masatu naaru jennee mire osoo foonuu kun ibiddattuu affeelamee faa ta'e yoo affeelamee wannummaan takkaa hin jiruure ayya yoo sunnummaa taate malee bifa san goona haa. An Suwayd ibn Nu'maani. Gaari. Mee xalaa tana akka wayirra keessatti kara gadii tana shiggireen akkatti murta. Bakka akkatti baxxatee seenuu dide kun gusa ni seena. Haa jabaatu. Haa jabaatu.